Godinni Buunnoo beddellee godinaalee Oromiyaa dhiyeenya kana hundeeffaman keessaa ishee tokko yommuu taatu aanaalee 19 fi uummanni hedduun kan keessa jiraatudha. Tibba darbee wayita hojiif gara godinichaatti deemnee turretti hawaasni godinichaa haala yeroo ammaan walqabatee godinicha keessa deemaa jiru ilaalchisee mufii fi qeeqa keessoo isaaniitti qaban Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himanii jiru. Keessattuu haalli nageenya godinichaa sodaa fi yaaddoo guddaa akka isaanitti uumee jirus dubbatu. Jiraattota godinichaa gidduudhaa kanneen Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada isaanii kennan akka jedhanitti ba'anii galuufillee nageenya isaaniif sodaa guddaa akka qabanidha. Jiraataa jirru kanaan rakkoo bulchisa gaariin qabna. Yeroo ammaa kana jireenyumaa fi Oromoon mirga dhabeetti jira. Anamma akka Oromoo tokkotti olgalee gad ba'uufillee sodaa nageenyaan qaba. Haalli amma jiru baay'ee Oromoodhaa fi sodaachisaa waan ta'eef anisa kana haalli nageenyaa amma jiru baay'ee rakkoodha. Sodaa nageenyaan qaba jechuudha. Dhiibbaa nurratti godhamaa jiruun amma akka fakkeenyaatitti sa'aa tokko booda fincaaniifillee gad ba'uu hin dandeenye. Yoo gad baane tarkaanfii nurratti fudhatama jechuudha. Haala kumaand poostiitii hojii wal qabsiisee haalli irra amma jiru hedduu rakkisaadha. Amma akkuma akka hubadhutti hawaasumatu sodaa nageenyaa qaba. Sodaan nageenyaa kun immoo rakkoo dhumammaa tarkaanfii aannan nurratti kan fudhatamee jira ture. Ammas shiftaa shaneetti nuun jechuudhaan akka aanaa cooraatitti nuti qeerroon jijjiirama kanaaf tumsa guddaa gochaa turre shiftaa shanee jedhamnee baatii sadiif sanqalleetti gidiraa argaati turre. Eegachii boonee eega baanee boodas adamsamaati jirra. Halkan mana jala nu bulu sababa Oromoo taane qofaaf malee waan isaas hin beeknu. Maaliif jijjiiramni kun kan dhufe numa qeerroo qabsaa'ota Oromootiin jechuudha. Garuu haalli amma keessa jirummoo haala yaaddessaa fi yaaddessaa ta'edha. Maaliif qaamniin sodaadhu anamma akka raayyaatti sabiyyaa wannan komadhus hin qabu. Garuu rakkoonuma narraan gaarirraan kan ka'e poolisii Oromiyaatti kan sodaadhu akka aanaa keenyaatitti. Maaliif sababuma alaabaa baadhannee fi sababa alaabaa kanaa dhiibbaa guddaa nurratti godhaa jiru. Mirga dubbachuu argataatiin jiru. Mirga olgallee gad ba'u argataatiin jiru. Inni kun immoo maalirraan kan maddeedha? Sababa Oromoo taaneerraan kan maddeedha malee yakka biraa seera cabsineeti miti. Har'a akka biyyaatti wayita dirreen dimokiraasii bal'ataa jira jedhamutti illee dhiibbaa mirga namumaa fi yaada ofii bilisaan ibsachuu irratti kan durii irra caalaa miidhaan hammaataan akka isaan irratti raawwatamaa jirus dubbatu. Yaaduma waltajjii irratti ati dubbattu waltajjiin ati miseensa ati bineensa waltajjii ala hojjetaa mootummaa ture nam waltajjiin galu waltajjii miseensaa jedhamu kan hawaasaa ammoo galtu ala kan hawaasaa galtu hojjettoonni mootummaa ba'a jedhamta ala waltajjii hojjetaa mootummaa galtee waltajjii miseensaa jedhamta kamtu miseensaa kamtu bineensa yaada kee waltajjii itti ibsattu hin qabdu kanadha jechuudha hojjettellee hojuma biraatu hojjettee jiraachuudhaan hin dandeessu sababni isaa ati ilaalcha mootummaa dhaaba ODP jedhamu kanaan ala qabda taanaan biyyattiima kana keessa jiraachuudhaan hin dandeessu. Amma nan minna ajaa'iba biyya biraatti aan Oromoodha abbaa biyyaati jedhee laa ta'u amma illee Oromummaan kun abbaan biyyummaa biyya kooti jedhee kan hin keessa taa'uu danda'u biyya sanatti jechuudha yoon ODP ta'e duwwaadha. Ati deeggaraa ODP taanaan gaarantii qabda. Kanaan ala faallaa jirta taanaan garuu abjuu kee keessaan ala lafti jirre hin galleen jiru. Barandaa kee jala qaamati hin beennetti bulaa ganama lakaatu faana nama meeqaachi jalaa argita. Jireenyuma hawaasummaattu xiinsamuu namni sitti dhiyaachuudhaan danda'u. Maaf namni si duukoo oole hin qoratamaa maal jedhenni maal nyaate. Eessoo olee maal dubbate nama sitti duulchu jechuudha. Akka nama tokkootti jiraachuu hin dandeessu. Ati beekaa taate jechuudha. Mootummaan kun yoo dhuguma qaama mootummaa uummata Oromoo bulchu yoo ta'e, Oromoodha yoo ta'e, Oromoodhaaf hin hojjeta yoo ta'e, Oromoon mirga qabaatee akka jiraatuuf tumsa guddaa gochuu qaba. Haalli amma jiru haala sirna nafxanyaa waggaa 150 sirnoota duraan darbaniin kan hoogganamaa jirudha malee sirna Oromoon ittiin buluu miti. Sirna walqixxummaa miti. Amma sirna nafxanyaatiin kan nuti bulaa jirru sigalee isa kanaaf iyyuu mootummaan haala amma jirurraa qalbeeffatee as hin deebi'u taanaan wal fudhatee qileelixuu deemaaf jira jechuudha. Rakkoo sabaas hin qabnu jibbaa sabaa hin qabnu afaan 5 afaan nan dubbadha afaan Tigree dabalee Sumaalee nan dubbadha ala soote jechuudha. Rakkoo sanaa hin qabnu jarri maal nurratti godhu qaama barbaadan nurratti ijaaraniiti iyyuu maqaa nu xureessu hojjettee nyaachuu hin dandeessu dhuunfumaanuu qansaraa jechuudha. Maal ta'uudha dirqama biyya kana keessa jiraachuudhaaf ati miseensa ODP ta'uudhumaa qabda. Ati ODP hin taane taanaan garuu jiraachuu hin dandeessu.
rakko ilaalcha adda jarraa qabdu jechuudha. Garuu Oromoon gara balleessa Oromoo keessa Islaamaaf Kiristaanni wajjiniin ta'a saba biraa wajjinaan machaa nuti wajjiniin jiraanna wajji walirraa godhanne jedhama. Isa saba biraatiif abukaatummaa dhaabbatu. Ana caalaas Oromoof garuu Oromummaan koo ilaalchan siyaasa jarumarraa qabuuf duwwaa biyya koo keessa jiraachuudhaan dadhaba. Biyya kana keessa garuu Tigreen hin jiraata, Amaarri hin jiraata, sabni hin jiraanne hin jiru aanaa nama jedhu aanaa cooraa kana keessa. Garuu Oromoo taatee immoo ilaalcha ODP'n kun sirrii miti ta'e kaleessa qabsoo ganama warri eegalle kun immoo mirga jiraachuu mitiiti. Mirgumachi keessa socho'uudhaa hin qabnu, hin shakkamna bakka. Shuquqinaan jiraan. Yoo wanni isin shakkitanis wanti isin yaaddeftanis yoo jiraate akka qaama mootummaatti akka qaama biyya bulchaaruutti nu qoradhaa, nu waamaa jenneeti ani akka kootti akka dhuunfaa kootitti gaafadheera. Qaama nageenya aanichaas ta'e bulchaa aanichaa gaafadheetiin jira. Yaa'u waan jiru hin mari'anna nuun jedhu. Garuu isuma har'a kaleessaallee mana jala na bulan akka fakkeenyaatitti qaamni nageenyaa mana koo jala bula ragaas ittiin qaba jechuudha. Anamma mootummaan maal gochuu qaba kan jedhu afaan dhadhaa godhanii dubbachuun baay'ee gaarii miti saba bulchin. Mana keessa ituu nariin ala aruun gaarii miti. Fakkeenyaa fi muummichi ministeeraa keenya akka sadarkaadhuma biyyaatti jechuudha akka sadarkaa addunyaatti waan gaarii hojjetanii jedhama. Saba kanaaf jechuudha. Uummata kanaaf jechuudha. Gadi gajjallaa kana garuu dhufanii roorroon irra ga'u kana abbaa itti mannu abbaa dhabneera. Qaamuma itti mannu duwwaa abaluudhaa jedhanu dhaqnee mimmaanis boonyee maali jennee itti manna. Ukkaamsaan iddoo kana keessa jiru Oromiyaan inni miidiyaa keessaaf Itoophiyaan inni miidiyaa keessaaf bilisoomi kun iddoo kana maaloodhaa nu paaspoortii baafannee jedhannamo argaadhuma hin jirru. Inni muummichi ministeeraa keenya gubbaadhaa biyyi keenya afaan keenya akka barbaade dubbatee isaa yaada barbaade dubbatee akkas akka jedhanii paarlaamaatti dubbatanu. Dubbachuu miti yaaddeettaadhaan asitti hin yaadde yaada qabdaadhaan ilaalcha akkasii waan akkasii gochuudhaaf jedhameetiyyuu gidirfamne jechuudha. Iskindir Naggaan Finfinnee funyaan isaanii jala taa'ee akka barbaade biyya abbaa qabdu irratti abbaa'uuf godhee baala daraa'uuf godha. Nu garuu biyyuma keenya irratti mirga jiraachuu dhabna. Eessa dhannagaa kana caalaa? Lafuma dhaqnuu dhabna. Tokko achii dhufee biyya abbaa qabu irratti abbaa nana jedheetu geerara. Nimmoo biyyuma itti dhalannee akaakayyuu torba itti lakkoofne asumatti dhalannee asumatti guddanne. Oromummaa keenyaan qolee ol qabanne kaleessa jalqabne qabsoo amma garuu kunoo qaamuma jarri qabsaanuuf wallaale an biyya kanatti Oromoo taatee Oromummaa keetiin boquurman cabsinuuf jiraachaa jirra malee an qaamuma addaan nu bulchaa jira dheetii yaada gara beetta ba'u dhugaa jiru himuu lafattaasa nu dhabne ukkaamsamnee jira. Inni gara kana ammoo adada Finfinnee irraa kiiloomeetira 100 fagaattuu ni 100 sirra gaaddoo kanatti wanta godhu hubachuu hin dandeessu yaada keebsachuu hin dandeessu. Namoota yaada mootummaa amma. Jiru kana hin deeggarre yookiin ittiin morman yookiin miseensa paartilee biroo ta'an dararfamuu hiraarfamuu hojiirraa ari'amuu hojii malee jiraachuu kun hima jira. Sanas immoo gargaara hawaasis immoo hanga danda'ame isaan cina dhaabbachuutti jira. Dhuguma wanti hawaasi komataa jiru. Wayita ammaas akka godinichaatti yaada kan koo qofatu fudhatama argachuu qaba kan jedhutu olaantummaa deemaa jira. Kun immoo dirree yaadaan walmormuun walinjifachuu falaasama jedhu sana kan faallessu fakkaatas jedhu jiraattonni kunneen. Dirree dimookiraasii bal'isna dirree yaadaan walfalman bal'isna jedhame dirree yaada koo jalatu injifata yaada koo qofatu bal'ate dirree guutuu qabaa waanna jedhutu yoo adeemaa jira. Kanaaf namoonni yaada morman ilaalcha addaa qaban. Rakkachuutti jiru jechuudha. Kanaaf mootummaan waan kanarraa dhaabbatee yaaduu qaba. Dirree yaadaa bal'ise hunduma keessumeessuu akka danda'utti yaadi kan eenyuyyuu immoo injifachuu akka danda'utti kana dhaabbatee yaaduu qaba mootummaan maleeti. Haala amma jiru kanaan yaada kan kootummaa yaada isuman jedhetuwa wanni jedhu kunii fi namoota. Paartii garaagaraa keessa jalatti hiriiranii filannoo biraa mootummaa mormuutuun taane uummataaf filannoo biraa dhiyeessuutti jiran dhiibbaa godhuurraa hir'isuu qabaa dhiisuullee qabaa jedha. Namoonni Oromiyaa ganda gandaan qoodanii laga lagaan qoodanii bulchuuf fedhan abbalan gandummaa babal'isuutti jiran gandummaa lafa hin jirre leellisuutti jiran. An beddelleetti hin dhaladhe malee beddellummaan dhalanne an Oromoodha.
namni naqamteetti dhalate tokkos oromummaa dhalata malee naqamtummaan dhalatu. Akkasuma kutaa oromiyaa garaa garaa hedduu keessatti uummata shawaadhaaf wallaggaa, wallaggaaf iluu, jimmaaf arsii, baalee fi gujii harar jedhanii addaan qooduun kun miidiyaatti illee baate waan adeemaa jirtu jechuudha. Kanaaf uummanni keenya kutaatti dhalata malee kutummaan dhalatu, gandatti dhalata malee gandummaan dhalatu, kanammoo qabatamaadhaan argisiisee jira. Waggaa 30 fuuldura gootonni Oromoo gammoojjii Shiniggaatti wareegaman ganda garaa garaa, amantii garaa garaa jechuudha. Kanaaf wanni amma adeemaa jirtu kun uummanni Oromoo kan inni yaaduudhaa qabu nuti oromummaan keenya nuu caala, amantiif lagaaf waliin qoonnuu isa jechaan jedhamurra jiraate argisiiseera jechuudha. Kanaaf sabboonummaan Oromoo waan gati jabeessa akkasiirra dhaabbate aarsaa gurguddaa hangaftoonni keenya kaffalan, gootonni Oromoo kaffalan irra dhaabbate. Wanni gama lixaatti, gama kibbaatti, godinaalee Gujii fi Booranaa akkasumas wallagga lixaa, wallagga hundumaa keessatti nuunillee dabalate komaandi poostiin seeraa haala labsamee jiru dinagdee uummataa baay'ee miidhaa jira. Namoonni galgala sa'aatii tokko booda hojiin hin hojjetamu, suuqiin cufaa, hoteelli cufaa. Nageenya finnaa jedhamee uummata dinagdeedhaan harka kennachiisuudhaaf haalatti adeemamaa jirutu jira. Namni yoo hojjete jiraata, yoo hojjete ba'ee gala. Sanaaf nageenyi dursa. Haa ta'uuti garuu sababa malee, seera malee uummata keenya dinagdeedhaaf doomsuudhaa fi gadi buusuudhaaf wanta hojjetamaa jiru kun hafuu danda'uudhaa qaba, nurraa ka'uullee danda'uudhaa qaba. Warruma kaleessa wayyaanee waliin dararaa tureetu har'a maqaa jijjiirama jedhuun seektaraa fi teessuma jijjiirrachuun nu miidhaa jiras jedhu. Kaabineen kana dura nu miidhaa ture 2009 nu dararaa ture. Har'as isumatu iyyuu waajjira tokkorraa waajjira biraatti darbe baay'ee dararamaa nurraan gahaara. Kanaaf rakkoo hamaa jira. Namni nu gaafatu hin jiru. Miidiyaatti ol baanee waa tokko dubbanne miidiyaa irratti kana fayyadamte jechuudhaan jireenya nu dhowwisuma caalaa. Amma immoo yaalii ajjechaatiif deemaa jiru hundi isaanii iyyuu. Kanaaf gara kana qaamuma mootummaa isuma biyya bushaa jiru jedhamu kanaan iyyuu ODP masasana isaan iyyuu waan hoogganamaa irratti hin fakkaatu. Kaabinoonni kanaa gadi jiran immoo maaliif jennaan warroota durdurii sirnuma waggaa jarri jedhan sanaa wajjiniin hojjechaa ture. Yerooma sana nama nu hidhaa ture, nama nu dararaa turetu hammallee ijoollota sabboontota adamsee hojii dhuunfaa isaan hojjetan ati birrii akkasii fudhattee jirtaati kottuudhanii ijoollee qabanii mana hidhaa gashuu. Dhamaa irraa sa'aatii 12 booddee gadi ba'ee namni tokko socho'uu hin danda'u reebama. Kanaaf dinagdeen isaallee kufee jira. Rakkoo hamaatu jira waan ta'eetii fi maatiin illee sodaatee egaa calliseen mataa'aa jira. Godinni kun rakkoo hamaa qaba jechuudha. Geggeessitoota haaromsaasa jedhan sana hin qaban jechuu hin dandeenya. Nama aanaarraa waa balleessee hiriyatamutu iyyuu dhufee as gala. Gaafa as galu immoo caasaa tiimii aanaarraa qabu qaba. Isaan akka godhe abaluun achii hiriyadhu ajjeesi maal jedhee gorsa. Kanaaf ofuma keenyaallee rakkoo nageenya hamaatu jira. Kanaaf mootummaan isa kanarratti xiyyeeffachuu qaba jechuudha. Xiyyeeffatee caasaa isaa kana hordofuu qaba jechuudha. Warreen amma nu hidhan immoo yeroo sanarratti warraaqnee qabsoofnee aangootti baasne warreen har'a nu hidhaa turan kaleessa wayyaaneedhaa wajjiniin hiriiranii. Korojoo sagalee uummataa qabeenya uummataa qofoo osoo hin taane sagalee uummataallee warreen ataa turan warreen shugguxiidhaan warreen taajjaboota doorsisaa turan tiyyuu as deebi'anii qaama jijjiiramaa ofiin jedhanii nuyiin hiriirsanii nus akka sammuu keenyaan tasgabboofne hin teenye dhiibbaa nurraan ga'aa jiru biyyattiinis akka tasgabboofte hin teenye nuun jedha. Akka godinichaatti namoonni hojii mootummaarraa butamanii mooraa sanqallee turanii fi nageenya isaaniif sodaa qabanirraa ka'uun hojii mootummaa dhiisanii iddoo biraa turanii deebi'anii jiranis haala hammaata keessa akka jiran kaasu. Qabamee mooraa sanqallee waanan tureef achumaani gaafannuuf immoo hojiitti na deebisuu didanii jiru. Amma kanaaf hojiitti na deebisuu duwwaa otoo hin taane manuma maatii koollee akka naqeen jiraannee fi. Dhiibbaan irratti godhame waraana shiftaa shaneetu naannoo keessan jira kanarraa kan ka'e jara qindeessitaa maal jechuudhaan
nan dosana lejiraachuu dadhabeen amma naannoonuma kana jiraachuudha beddelee irra dhufe. Maatiin koos aati koos obboleessi koos hidhamanii waan turanii fi hojii mootummaa kana erga dhaabe akkasumatti ijoollotuma yeroo tokko biran jira. Sababa sanarraan kaanee amma kaan isaanii ijoolleen baay'een waal jirarraa gadhiisee deemanii amma iddoo isaan jiran hin beeknu waggaa tokkodha hojii mootummaa gadhiisanii jireenya hamaa jiraachaa jiru. Ijoolleen hedduun naannoo keenyatti jireenyaaf ulfaatee waan jiruuf rakkoo hamaa keessa jirra. Hojiitti deebi'uudhaaf akkuma hin galeen gaafan deebi'eedhu deebii gaafadhanii godinatti naa barreessan achii ol akka godinni iddoo biraatti na ramadu baajatan qabnu waan ta'eef asuma deemuu qabdaadhaanii na geggeessanii godinni immoo achumatti deebisaa iddoo isaatti yoo baajata qabaatan deebisaati ramadadhaadheen. Gaafa isaan jedhan haayiskuulii irraan barsiisaa ture. Gaafaan haayiskuulii irraan barsiisan ture dhaqiitii elementarii tokko hanga furii baadiyyaa keessa iddoo karaan illee jirree na ergan. Diimooshinii natti kennitu yeroo akkasii keessaa maala gatiin balleessee fi hin fudhadhu xalaa keessanii jedheen hin jira. Godinni illee gad deebi'anii kadhatanii dadhabanii lakkisi gashuu hin dandeenyu jedhanii aangooma godinaa ol ta'uu isaallee kanuma irraa hubachuu dandeessu godinni itti deebisee itti bilbilee ajajeen dadhabee. Labsiin yeroo muddamaa biyya kanatti akka labsameen takka qabamuu dhiifne hidhamuu dhiifne reebicha gidiraa adda addaa narra ga'e. Gidiraa kanaan kan ka'e maatiin koo kun na jalaa faca'anii ani daa'iman qaban ture haadha manaan qaban ture dhumarraa haati manaa kiyya amma gara biyya rabaa baatee jirti jiru maatiin kiyya bittinnaa'e daa'imni kiyyallee ammas na bara hin jiru sababa kanaa rukuttaaf roorroo jarri narraan ga'uudhaa malanu ala jarri dhufanii humnaa ol qaamonni humni tika mootummaadha mana dhufanii natti marsanii daangaadhaa ol reebicha narraan ga'an kana sodaachuudhaan bakka sanarraa dheesee tanba'e jechuudha tasgabbaa'e raammoo kottuu galii naan jedhan alan galuu jiruu kiyyatti nan deebi'e alan jedhu jajaa hin guunne. Hojii mootummaa irraa na geggeessanii beeksanatti baasanii na eeganii gaafadhee ollaqi naan jedhu gubbaa geedhu gubbaadhaan immoo ala laallu hojjetaan tokko hojii mootummaa irraa ani hojjetaa waldaa hojii gamtaatu hojjetaa misoomaadha ogeessa waan hin ta'eef ji'a jaawudoo hin guutin sababa gaa hin qabataanaan hojii idilee isaatti deebi'uu hin danda'a wanti jedhu jira qajeelfama kun labsiidha labsiin kanaan gara gubbaa deemnaan jedhanii xalayaa naa barreessanii aanaan eegaa naa barreessee. Baay'ee na gidareen booda gubbaan naqee gubbaadhaan immoo lakkii kan geejjee kee jajaa hin guunne achumatti deebi'e aanaan hojii keetti deebi'uudhaaf fedhii qaba eegate maal gochuu gara keenyatti si erge waan jedhuun oromiyaan labsiin qajeelfamni jaruma harka jiru waan ta'uuf gadi deebi'e gara aanaatti naan jedhee bifa kanaan hin jiraa jechuudha sa'aatii kanarra anamma ji'a waxabajjiidhaa kaasee ji'a baatii shanaffaa keessaan jira eegan jiruu kana dhaabee jecha hojiirraa geggeeffamuu kiyyaan amma irra guddeessa kan xiinsammuun na miidhamee jiru daa'iman of jalaa qaba daa'ima waggaa ja'a. Amma daa'imni koo kun na bira hin jiru waan hin nyaachisu hin qabu akka daa'ima haadhaaf abbaan irraa duute akkoottan hangashee jira jechuudha. Mucaa kiyya guddisuu hin danda'u bilisummaan illee hojii mootummaa irra geggeeffamu miti kan na dhibeen hojjettee illee hojuma biraatu hojjettee jiraachuudhaan dandeessu. Sababni isaa ati ilaalcha mootummaa dhaaba ODP jedhamu kanaan ala qabda taanaan biyyattiima kana keessa jiraachuudhaan hin dandeessu. Godinichatti namoonni baay'een immoo murtii dhabuudhaan ammallee mana hidhaatti dararamaa akka jiranis himu. Ijoollee baatii afur ji'a afurii fi mooraasan qalleetti ji'a sadii fidhamanii dhufanii aanaarra jiru aanaarratti deebi'anii gaaffii tokko malee tuu gaafatiin itoo mana murtiitti hin dhiyeessin amma nama 26 kunoo mana sirreessaa asii jiru beellamatti gaafatanii reefuu dheengadda. Mana murtiitti illee dhiyeessu jechuudha kanaaf rakkoo hamaa jira namni nu gaafatu hin jiru diidhaman baatii afur fixaniiru baatii afur arfan kana kaan isaanii san qallee turanii achi immoo fidanii to'annaa maseeraa jala taa'anii mana dhaa aanaatti gad deebisanii achitti immoo dhaqanii kaan isaanii immoo achuma turanii achumatti maatiin deddeebi'een dubbisaa manni murtii beellama guyyaa 14 gaafate as jiru baay'eedhuma xiinsammuudhaan baay'ee miidhamanii jiru kaan isaanii barattootadha. Mana barumsaa adda kutanii jiru kaan isaanii immoo kan fuudhellee keessa jira ijoollee abbaan ijoollee shaniillee keessa jira ijoollee isaa bakkeetti gadhiisee kanas jirudha xiinsammuudhaan hedduu miidhamanii jiru qabeenyaadhaan illee baay'ee miidhamanii jiru galanii immoo yoo jedha illee waan itti deeman baatii afur mana hidhaataa waan ta'eef waan nyaatan illee qabuudha yaadumaati. Hidhaan arrallee nurraa hin cinne baatii waxabajjii keessa. Komaandi poostiin akka godinaatti guutummaa guutuutti appilaayi ta'ee ture isaan dura godin aanaa lama irra duwwaa ture gaafa sana namoota 110 sanqallee deemanii kan hidhaman keessaa hanga arraatti kan achi hin ba'aniiru jenneen nuti eegaa jirru hanga arraatti kan gidiramaa jiran jiru aanaa daaboo keessatti osoo seeraaf hin dhiyaatin maatiin illee uummanni illee sagalee isaaniitu hin dhaga'in achitti gidiramaa kan turan dheengaddareef mana sirreessaa fidanii gashan.
himata soba akuma kelesa wajane jenne ofisanitif gocho wayane wojechajir wanti baramu qab nuti oromon oromo qeku inqamnu alatul bane woli insalfachis ne netu male kelesa jirmata saniti jarawo jinojechaturani arrasa kajarawo jinojechajiran gocho sani kanarabe kamecho otomotumman akagaro likanarat media ratasani nujijirama finnerra jijirama tujira akasida jedan kanadi sani gadiboni failalani casasani kanalle sirrefatani ammatin mafte kanatille gamabratin midan sabumaratti tiyefate baratto toromo university wan nanno amarake satti argamani ratti tibana rawatame fi rawatama juruf motumman callisan bredrabu in kabos jeru juratonni kunnen arkamotumma kanati baymo ummanni kunachada ummanniya de guggasanni nurratti rawatukun arka motumma kanati baymo motumma kana callise ilala ala ijollen kenya dormi capsani itigalani anga ajjecha angarebicha irangan biyi motumma hinqamne biyi seiranin bulle jira biyi seiranin bulle jira atauti hadumnu dagugan sanyin nuragaw garu harrammo motumma nanno oromiya chura kanini callise ilala jiru malif fardetu duemo harretu duemo ilmanamati kandu lamni kenyar kandu barata boritu biyetti kana abdabatuda biyetti kana kan tajajiluda motumma nanno oromiya malif callise tinu ilala amma kana wanit kenne gafachu wanit kennite namat kennite kana kenne rati na debisi herif serinjira tanan seribi yati hinoje tatanan motumannanno oromiya motumannanno amara malivi mate weto korano fingo maliv gocha kana gode malivin bar angaharaychu hopsinera baraba yes de gugamnera baraba yes midamnera homa warana tinis midama turre hida masturre hofsa turre debarsineer barabaaye debarsineer hofsa kenya fita tajir dogara zonti jirunjur motuma nanno federala mochu absisu itu dandau bakkanni kayet gareenif gootini yojje tajira amma angafamara gareenif gootini serino jetanan angareenif gootini yo angafamara in abisa adaraseera dabaddonnan in abisa motum mananno amaras imma kana achur tari bobaba oli bamanatan yota enala achur bobaba oli banatan yota enala ijolle kenya duman callise abate ilalun qaw motum manno federala mo callise unde kana yu sato gana wante aduman abiduma kay sanati abisu qabature anga rajolle kenya bakkeretese qur'an adud anya tamajirti malivi ijolle kenya amma mo malgo chura visefte badurti basu amma malim nu nde bisan ijolle kenya umati nu rada abata sinjiru hofsani segnera baraba ye sofsinera kana bodde duni nu warara injiru duni nu warara injiru hofsinera hofsan qamnu walana yarotin kenenu kana bu wanta barbade yo barbade mo wanta barbade rutra wachu qaban ala chura lammi kenya du mudamne agefannu illaluni motumani federala nurra dabu qaba umati nurra dabachu qaba ijollen kenya duma nurra dabachu qaba baratota kenya ratti achitti sanyumma dan addabasani baratota miida irangesisun gocha baaye badada gocha kanammo enyu karrawate sabaka mirratti rawate motumman kana addabase olantuma seera kabachisu qaba motumman nanoromiya birmachu fin dandeñe baratota chijiranu birmachu dandeñe uganjeda ijolle amma ijollen university sana jiranu echuda amma olantuma sera kabajamun dennyetti barata university asi oromiya ke sabai university amara deme nanno sati debe barachu wanti baratota oromo nanno amara ratti taajiru baaye sirna federalizimi kana kandi gaajiru motumanis olantuma sera kana kabachisu indandeñe gutchaner gayre jecherre debarre wentoromonis barbadu namaisa akkeso sontan namaisaf ojjetul wan ati barbadu andu badderechun wanati barbadde sifo jetderechumit
dabalatan do madake tutuke si madesu ko yokan si akesu da kanto kanaviyu debin wara tauka bayram umman noromos sirrit ejajabe fate kan gafachu kab dalli sadu winqabu kanaviyu olantuma se rangan kabaj netti federalizmi dan yerojran an kabajeni enina kabaje enyumako kabajefi enyumasa kabajefi yowoli ninjiran herbi yakana gutuda gara herat adimne wan herar rajiru rawatamu kaban kana males dulli arabso sanyu maratti tiyefate kesaf alan ummat oromofi oromia ratti lelisto tasirna naftanyan giggefama jiruf motumman callisan ilalu inqabus jeru jiratto nikodinicha kunnen lappe ummat oromot kesas kanjiru ana kesas kanjiru goch amma akabiyale satis akka dunyatis dulli oromo ratti giggefama jiru motumman kun hatattaman akka dabunja biyala ratis nu arab sajiru biya motumma qabdurratti mata kenya gadi qabajiru maqawrumma kenya nu qeqayru biya kesatti simmo nuti danutane danumma ummata kadacha jiru federalizimiti ummata amanu danu ummanni ijummadan daimasa quran gurgure kasala base barsiise ogga kudalama base durratti gode na guddatte bodufte de university nanu amara ratter arefati dufafi jira motumma wankan biyettin finchilan osongu tamin biyettin dinagdeedan wangudachu qabduf akanyen defe oso debi kenni akagama kotitti wanti debi ta jenu jer humnan nama najalleddechun indandam arrelle wana jefa majiruf ummata kana ummata oromo ammate jiratu ergen jirachisne barata sagar oromiyat debise jirachisu qab ya firisa pauga biya meti shango nimulate